Dhaabbadhee miyaa dhiqaa jiraa? Otoo miyaa dhiqaa jiruu iddoo dhumaan dhaabbadhutti meeshaan mul'uunsaa hin sosocho'e jechuudha. Wanni kun keessa jiru balballi wanti hundumtu sosocho'u jalqabe. Gaafsani mataa kootu na dhukkubaa laata jedhee gadi taa'uuf gaafa deemu manni muluun ijoolleen mana keessa jiraanis niiti nan bira hojjadhus namichis taa'anii alatti gadi ba'uudhaaf jechuudha. Kanaaf wanta dhufaa jiru irratti kadhata keessan cimsa waaqayyoon kadhadha. Ganama yeroo kaatan galgala yeroo raftan jechuudha. Guyyaallee yeroo ta'e kadhata keessan waaqayyoon taasifadha. Lubbuu keessanii waaqayyoon kadhadha. Foonillee homaa miti. Foon karaadhuma kamittuu hin bada hin du'a waan ta'eef garuu lubbuu keessaniif waaqayyoon kadhadha. Seena haalli jireenyaa Beerut keessaa gaafa dubbannu baay'ee ulfaatti. Ani wanti isin jechuu barbaadu yoo jiraate yeroo yeroo qabaatte nuti biratti yoo dabarsituuf ta'e jechuudha. Ijoolleedhaaf ijoollee biyya keenyaatiif jechuudhaaf kan dhaggeeffatanii fi gaani wanti hin jedhu ijoolleen biyya keenya kan karaa kanarra biyya kanarra jiraniif. Ansin insanii qabu yoo jiraate qarshii keessaan yeroo itti irraa fudhadhaa yeroo dabarsinaa ji'a jechuudha. Isaan alammoo barri ji'a torba ji'a saddeetiin gaafa biraa qabaattan gaafa isaan gaafattan isa gimmaashallee naaf kennaa jedhanii gaafa isaan hunda isaasinii hin kenninu nuuf hin ta'u gaafa isiniin jedhan gimmaashuma isaallee naaf kennaa jedhanii isa booda immoo yoo har'a gimmaasha isaasiniif kennan torbeellee deebi'aatii yookiin immoo ji'umatti immoo gimmaasha ammas naaf kennaa jedhaaniti irraa fudhadha. Wantumti lubbuu keessan balleessu yookiis immoo wanti baqqaa sin dhiphisuuf isin yaaddessu hin jiraatinii egaa yoo siniif ta'uu baate obboleewwan kun wanti isiniin jedhu yoo jiraate an dhugaadha. Dhugaa dubbachuuf ootee qarshii ji'a 10 dhabe ji'a 10 isaa daqiiqaa 10 jechuun ammam akka bishaan keessatti harki keenya. Dhamee gudduudhaan gadi jennee bakka karaa hundumatti ifatamaa arrabsamaa hojjennu nutu beeka. Garuu baay'ee namatti dhagaama. Agasuma keessayyuu gaafuma lubbuu keenya baasnu immoo wanta lubbuu keenya deebinee argannu nutti fakkaata laata tarii hin fakkaateen isinitti ijoollee. Lubbuun deebiteen argamtu tokkoffaa jireenya lafarraa dhabdu lammaffaa jireenya mootummaa waaqayyoo dhabduu jechuudha. Kanaaf abdii keessan waaqayyoon taasisaa waaqayyo waaqa ijaa baasudha waan ta'eef jechuudha. Abdiin kutilaa jajjabaadha harara borii bakka guyyaan hundumtuu hin darba gaarummaadhaaf wanti ta'u hundumtuu waan ta'eef jechuudha. Egaa jireenyi hin ulfaatti baay'een karaa yeroo ta'an qoramtu baay'een gara jireenya qarshii gara madaamii gara ministerii jedhamutti qurama. Garuu haa ta'uuti waaqayyoon immoo ulfinaaf taasisa guyyaa tokko. Isaaniyyuu haala hirra jiran beektu sun argaa jirtu. Yeroo tokko tokko konkolaataa isaanii bishaantu nyaataa bishaan keessaa mana isaanii yeroo jalqabaa ibiddatti ka'ee ammoo kaleessumaallee jechuudha hin toone fooqisan lafaan hojjechaa jira. Lafti socho'insa lafaatu ta'e jechuudha bakkeen ani jirutti jechuudha. Garuu ana bira bichaa miti ijoollee Itoophiyaa baay'een arguu dandeessachuudha. Parsantii 100% arguu dandeessachuudha iddoo baay'eetti ta'ee jedhamaa jira. Garuu socho'iinsi lafaa kunis yeroo ta'u rifatinaa yookiis immoo hin na'inaa isiniin jedha. Anillee kaleessa dhugaadha. Baay'een dhaabbadheen mi'a dhiqaa jira. Otoo mi'a dhiqaa jiru. Iddoo dhumaan dhaabbadhutti meeshaan mul'uunsaa hin sosocho'e jechuudha. Manni kun keessa jiru balballillee wanti hundumtu sosocho'u jalqabe. Gaafsani mataa kootu na dhukkubaa laata jedhee gadi taa'uuf gaafa deemu manni muluun ijoolleen mana keessa jiraanis niiti nan bira hojjadhus namichis taa'anii alatti gadi ba'uudhaaf jechuudha. Kanaaf wanta dhufaa jiru irratti kadhata keessan cimsa waaqayyoon kadhadha. Ganama yeroo kaatan galgala yeroo raftan jechuudha. Guyyaallee yeroo ta'e kadhata keessan waaqayyoon taasifadha. Lubbuu keessanii waaqayyoon kadhadha. Foonillee homaa miti. Foon karaadhuma kamittuu hin bada hin du'a waan ta'eef garuu lubbuu keessaniif waaqayyoon kadhadha cimsaatii jechuudha.
egaa nuti iyyanne jechuun namni nu jalaa dhagahu hin jiru. Namni nuuf dhagahu, namni nuuf hubatu, namni nu ilaalu hin jiru Beerutin keessatti jechuudha. Ijoollee alarra jiran ta'e, mana kontiraataa jiran ta'e, lafuma kamiyyuu yoo ta'e jechuudha. Namni akka namaatti nu ilaalaa hin jiru. Waaqayyoon garuu guyyaa tokko bara nuuf fiduu danda'a. Kanaaf bara bara walitti hin taa'inaa, baras bara ofitti hin taa'inaa. Of hin fannisuu ni yaadina, fuuqirraas of darbachuu ni yaadina. Garuu wantuma yaaddamuudha. Jireenya keessan keessatti of qabaa, of jabeessa, of jajjabeessa. Tarii bilbila qabdu taatan hiriyaa keessanitti bilbiladhaa, yuutuub irratti dabarfadhaa. Jireenya keessan hunduma keessatti of qabaa. Maatiin keessan arra gaafa nuti lubbuu keenya balleessinu, amma maatiin keenya amma dhiphatan, amma haati keenya amma dhiphattu, amma immoo abbaan keessan amma dhiphattu ilaala. Isinis immoo amma mootummaa Waaqayyoo akka dhabdan ibidda si'ool keessatti gubattan yaada. Marichi kun tarii ta'uu danda'a bara dhumaa hin beekamu. Ani garuu dhugaadha dhaladhee guddadhee amman har'a ga'u socho'insa lafaa tarii jiraachuu danda'a. Harguu dandeessu baay'een keessanii an argee hin beeku. Baay'een na'e jechuudha kaleessa. Garuu wangeela irra waan jiruuf gaafa ni yaadadhummoo sammuu koo keessa waan jiruuf nadhiise jechuudha. Kanaaf innis akka daqiiqaa shanii akkas ture socho'insi jechuudha. Isa booda hin dhaabbate akkasuma jechuudha. Madaabin irra sirriitti iyyitu, namichi irra ministeriin sirriitti iyyuu, ijoolleen irra beeka meeshaa amma galabbatanii amma kaasaa amma buusaa amma baasaa kan jedhan isaaniif nuti akka harreetti ilaalamna malee dhadhabdanii taa'a bayyinadha kan jedhu hin jiru jechuudha. Isaan bira garuu haa ta'utii utuu aartanii jirtaniis immoo midhaan ijoollee baay'een jechuudha an kan jiru alarra hojjechaa jira. Garuu haa ta'utii ijoollee mana kontiraataa jiran bira yeroo hin galu mana hojjedhu gara biraatti hoggaa keessumminnatiidhaaf gaafa deemnu midhaan kan hin nyaannetu jira. Utuu midhaan jiru midhaan nyaachuudhaaf kan sodaattantu jira. Kanaaf ganama yeroo kaatan midhaan utuu nyaatin hojiitti galtu, utuu midhaan hin nyaatin ooltu bultu. Kanaaf midhaan nyaadhaa, Waaqayyoos kadhadhaa, of ajjeesuu yookiin immoo qoricha dhuguu of fannisuufis hin yaadinaa, fuuqirraas of darbachuufis hin yaadinaa. Siniif ta'uu baannaan sinaa gaggeessanii garuu beeka hin baasillee dhaqee argeera jechuudha. Ani ija kootiin jechuudha. Namoota hundeen ija koon argeera hin baasii deeme jechuudha. Ofuma koof dhaqeen hin baasii gaafa ilaalu hin baasiin Itoophiyaa dhugaa dubbachuuf hin baasii miti jechuudha. Gaafa gabaa keessatti kufan namni agam akka namaaf rarra'ee lama qabu ani hin beeku. Garuu isaan kun jechuudha dhugaa lammii biyya Oromaa jiran, lammii biyya Alagaa jiran, lammii haadhaaf abbaarraa fagaatanii jiran kanatti ammam garaa akka jabaatan, ammam immoo akka isaan nama ifatan ani hin beeku. Agana kan hin jedhame inni hollatti dhagaa dhaqeen ilaale ijoollee baay'ee achi keessatti wanta baay'eedhaan bakka karaa baay'eedhaan ijoollee bo'an malee kan gaddan malee kan gammadan hin jiran. Baasin nama hin gargaaru biyya kanatti. Gaafa gara biiroo dhaqxan immoo biiroon isin dabaddabaa malee waa tokko wanta abdii isiniif kennu hin qabu jechuudha. Wanti hundumtuu biyya Beerut keessatti bitaadha malee wanti tarii isaan birrii itti nyaatanii, birrii nutti nyaatanii, gubboo nutti nyaatanii akkasuma gochuu danda'u. Garuu haa ta'utti isin adaraan wanta isin gorfadhu yoo jiraate jechuudha. Uffannisuu, qoricha dhuguu fi fooqarraa of darbachuurraa of eegaa, of qabaa. Of jabeessa jireenya keessan lafarraa miti isa waaqarraa yaadadha. In galtu mormaati keessanitti rakkoo irraa ammoo boruun irraanfattu. Kanaaf Waaqayyo lafa jirtanitti eegumsa araara jaalala saasaniifaa baay'isu jajjabaadha. Adaraa of jabeessa karaa dhuma hundumattu jechuudha. Waaqayyoon isinaa eegu nagaatti naaf jiraadha.